Himne malee wanni fi siin himin naa loltayyeeti malee obboleettii isaa siin gaafadhettee akka mooyyaalaan jettu ol seentee. Ayyee hoo. Ani niin dhiise hamma inni na tume daranii mataa na gargar bittinne. Baguma oolme. Mataa kana gargar baasee moo. Aboo na Mataa kana irratti dhiiga kana qaama dibadhee. Hey. Nagaa koo aboo. Waay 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 bara qeertee biirootti ture san dhamma asii ala. Ani kan ara koo ala. Nagaa taa'ee achi. Akkami ati qoy bara kan inni naatti ninna. Waay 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 waay. Mana qeertee moonee sabbata dhaqan mana qeertaa wallaahi billaahi. Eessoo qoy mana qoy. Waay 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 waay. Eessatti qeeratee morma kana eessatti qeeratee inni qoy eessatti qeeratee morma kana irraa. Waay waay ammallee inni dhagaa amma dhagaa maqatee dhagee inshallah achitti dhaquuf jira inshallah yoo rabbiin jedhe irra ga'ee jira arallee seenaa isaa hunda dhageeffatu jira bootaa ta'ullee dhageeffatu jira inshallah irra geennaa yoo rabbiin jedhe inshallah akka waliin eegaa isin jala agartani. Har'aa immoo mana jiru kun mana keessa fakkaata mana keessa jedhan immoo mana keessa hin jiru kun mana keessa akka fakkaata inshallah walitti dachaanaa yeroo walitti dachaana inshallah yoo rabbiin jedhe inshallah. Ni agartaa abdii koo. Ni agartaa eebara abdii yoo anaa fedha waliin hin baafne yoo an dhiiga isii hin baafne an namaa miti jedhan namaa miti wallaahi. Inshallah. Rabbiin irra naa geessu inshallah. Ani immoo hin jiru mana keessa mana keessa barbaade mana keessa hin jiru. Kalas. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akka nagaa waliin. Nagaa. Jirta. Jirama. Akka fayyadeen. Fayyoon alhamdulillah. Alhamdulillah barakatuh. Akka bishaan dhufee gaafa jira. Amma een dhufee na gaafate obboleettiin isaa takka dhuftee akkasitti dhufte malee inni namni dhufeetuma asii dhufee na gaafate hin jiru kun akkanumatti hin jira kaaya amma fayyoo alhamdulillah egaa Alhamdulillah fayyee. inni beekta inshallah inni beekta dhaqee masaa gidee dhaqee jedhu. Masaa mata kan jedhanii garuu mootu gidee dhaqee ilmaan isaa duwwaadhaa mana isaa gumaa mana isaa guutuu lafittisee wanti jiru barbaadee dhabee ammallee inshallah yoo rabbiin jedhe ammallee abdii Ati argata. maa firaan dhiisinuu Maal maal achi deebitaa ooluu dhiiga kee kana yoo dhiiga isaatiin hin deemne namummaan qaban. Firraa dhiisi firraa dhiisi isaa. Dhiiga dhiiga mana dhiiga Abba rabbumaa kana haa kafalu jeetii firraa dhiisi mee. Osoo hin jiru moo? Dhiisi irraan kafalu. Osoo hin jiru moo? dhiisi mee firraa. Abdii amma irraa qaban amma abbaan masaa dhaqee masaa gomaa guura dhabeetiin dhufe ammallee inshallah hin hordofa irra gaan nama tokko fudhadheetiin dhaqaa. Isaa baasee jira abboo abdii moo yoo abdii ani irraa kafalle inshallah homaan beeku. Mee isa dhiisi inni biyya isaatiin ka dhaluma jee caluma jee dhalaa dhawaame akka waan leenca. Isa boo nama dura geessi jira naga nama naga irummaa kee naga dhiisi wanni alaa baasa fi abdii moo abdii ala baasa wallahi inshallah yoo rabbiin jedhe kanaafuu atillee alhamdulillah baga nu fayyite rakkoon lafa jiranii ka isaa amma mana sana qeeman isaa ammoo tun hin jiru amma achillee alatti hordofaa irra gayaa ziin jedhi torbee keessa inshallah akka waan abdii irra qaban waa takka shakkii takka illee qabu inshallah yaadii waa takka. Ayyee inshallah kanaafuu rabbi akka nu fayyise abshirii ka isaa dhiiga kan kee mootu akka lafatti rafu hin baafanna dhiigni dhiigan deemu qaba. Eetta dhiigni dhiigan deemu Dhiigni qaba. silaa Abadan. dhiigaan deebi'aa dhiise. Dhiisii si deemu dhiiga dhiigan deebi'aa mi. Ani amma immoo irra sila arra kutaa dhaqee badhu kutaa dhuma dhaqee arra. Fidee dhaqee osoo mana isaa wanta kan nyaama mana isaa duwwaa malee. Achuma keessa sila waan sila jiru balleessa dhufe inshallah ammallee amshirii isa walitti haa dhufnu rakkoo takka jiran. Yakkiisaatiif inni akka waan hidhaa na cafaqee namnummaan Dhiisi, dhiisi. namnummaan isaatii fi obboleettummaan isaa sunuu dhuftee silaa akkami jettee dhuftee na laaltee wayyaadha na laalle dhiisi mee tasaanii tanattuma dhiisi. Rakkoo hin jiru amma rakkoo hin jiru dhiisi. Siyyuun gabatiin nama takkaa dhufeetiin hin gabatiin namarraa gaafiin akka hin barbaadu nama takkarraa. Atummaa kana fayyada alhamdulillah ka abdii dhiisi dhiigan baafata rakkoo takka jiran. Ayyee mee. Ayyee kanaafuu hordofaan dawwalee barbaada amshee rakkoo takka hin jirani. Dhiisi irraa waan biraa nutti hin galchin itti dhiisi. Maali? Kana gaa yoo dhiiga dhiiga hin deemne bar dhiirummaa qosa gaafa kaan bara deemee sajjii sorbaateeti. Dorbaata qote. Du'an barbaadu. Taadha. Inni irra yoo nuti asumaan sun jedhee asumaan dhiyaan kee asumaan ardii obaafne inni booda illee kanuma. Kanaafuu ati zimni hin dubbatini ati kanuma keetti alhamdulillahi ka isaa walitti dachaana takka yaadidati. Bishaan sii fiduu. Rakkoo kan jedhani. Bara amma dhaqee achi mana isa san guutuu gadi bittanneessee garas firfirsee garas firfirsee waanuma godhu wallaahi waanuma isaa achi godhu wallaahi asumaan aaree gad deebi. Inshallah ammallee isa malee hin barbaada waan takka rakkoo hin jedhanii bakka inni jiru inshallah ammallee hordoffii hin barbaada inshallah irra ga'u waa hin oolle dhiisa. Amshir naaf wayyaade. Dhugumaan obboleessaa hoo qabaadhee Dhiisi wallahi inshallah. Inuun ture hin barbaada waan takka inuma dhabe inuma barbaada hin barbaada waan takka maa isaa irratti hin jiru amma hordoffii hin dhaqu inni mana hin jiru inshallah ammallee akkamatti nageenyi gaafa mara badiin gaa tokko itti beekte uummata Oromoo inshallah irra ga'uuf jira immoo. Obboleessummaan kiyya hono harkumanatti hin galchine. Hin himnee malee hono halluu lalleen biyya hoyyee obboleettii irraa hoo qabaadhe. Amma inni na godhe daraniin isii godhe. Oo inni naa lola jechuuf inni isa dho'isu jira malee. Maal irraa kafala? Ani immoo obboleettii irraa kafale dhala akka tiyyaatti irraa kafaladhe amma olii oo tanumaa jecha ammaa saareen natti hiime malee isumaan haa tokko namatti. Kun haa lolee oo nime. Niin himaa barataa inni ogguu inni dhufee dhufte. Ogguu inni dhufee himaa. Amma fayyee bara alhamdulillahi rabbil alamin. Qola namaa dhufee walitti gaafate jiraate. Eenyuun dhufee na gaafate? Bar Eessa dhufne? siin himne malee Hmm. wanni fi siin himin naa loltayyeeti malee obboleettiin isaa siin gaafadhettee akka mooyyaadhaan jettu ol seentee. Ayyee moo? Ani niin dhiise hamma inni na tume daranii mataa na gargar bittinne. Baguma oolme. Mataa kana gargar baasee moo? Aboo natti Mataa kana irratti illaa dhiiga kana qaama dibadheeni. Aboo natti ani immoo isallee alatti Wannaan maraa jira moo? Maati hin Eeggatu tolchedha. obbo wanneen siin himini naa loluun oolu. Maal maal abbaa gamatti waami baguma jetta illee moo isallee hin deebisaa immoo ati immoo Akka hin tolche obboleettiin wallaahi isiin tolche. akkamii wayyaadhaan jettu har'a wanaatu muu dhufte ogguun juulaa. Mukuma inni naan tume sun ilaali na cira taaga cutaalee as fudhadhe. Lafa darbeetiin akka uummattiin gabbaasa lubbuun as nan geessu. Shorreesseetumaan gabbaasa moo akka uummattiin gabbaasa jee. Fiirtittiin qaama kaniin qabii harka akkana godheen gaggabdee akkana ol garagalte qaayii achumatti lubbuun irraa baasa jee mootummaan na dhiiftu jee bishaan waa xiqqoo irra bubuusee. Ogguu irra buusee dammeeqa haa isaan jira mee isaa bar si ilaala jee dhufe obboleessi kee akkana godhe nagartu bakka meeqa akkana na godhen kayyibe ee isaaniin dhufe jettu bakka dhuftee ni beektaa kaatee narraa baata moo baatu naan jee kaayee narraa bahi awoo si isii kana na godhe jettee na himattee lubbuun sirraa baasa akkasi beeki jee. Wallachaa Intolchite awoo intolchite sirri awoo tolchite wallaahi qaama tolchite. kana dibadhutti. Sirri jirta baga baga irraa baafta baga. Haqa kiyyaa oofee naaf deeme. Inuu ganaa naatti jira ganaa ganaa kana obboleessa kafala kana dalaan obboleessa garaa kafalaa sin jira aboo ganaa. Akkasittiin qoricha qicee. Gana natti tolee jira aboo natti nimtu kana kun gammachuu illee ati qooti qabbaa arga qaba qabbaa arga gisa kana. Qabbaneesseetiin gadhiisee Kanaa midhaan, kanaa Hamma nama midhaan. dhukkubsitu innilleen hamma nama dhukkubsitu hamma nama dhukkubsitu haa laalu kaa. Eeka. Dibee moo mataa kana laal akkanatti eegaan asii kana asii kaasee laal kana walakkaa tana gargadhee. Anna fayyitee yookaan akkana qaaqaa bakka sadii akkana na godhe beektee. Eeka maa sin maa arga. Haa amma bakka sadeen na waddanii fayyee ammi bakka sadeen sun na waddanii fayyee. Amma alhamdulillahi fayyee. Baguma deebiftee sin jira bakka abdii immoo ana ka abdii ana jira ka abdii ana jira ka abdii ana jira. Amma kana cufaa akkasi gad dhiqee. Dugda kana keessa eettamu. Mataa kana dhiiga akkana gabbaasee dugda kana keessa bakka irraa mul'anne hundaan tumee bara. Sirri jirta wallahi sirri jirta sin jira moo. Fiftiin dhiisa. Abdillee ana irra kama dhiisi. Eewa. Kama dhiisi. Amma Haadhuma waliin abbaa fa'e dhufee waan fa'e dha. wanta kana biraa wanta kana butti. Eega. Natti hojjetee sin jira moo. Wallahi. Akkasitti qabbaneessee. Anillee isa ana abbaa takka abdii afur darbaatee zimjeeti abdii. Itti Sandaran isii sandaran abdii isii sandaran irraa baasu Akkasitti anillee. irraa baasee mi. Haay. Waa takka rakkoo Sabaatu jira. seete. Tan akkanaa tanaa itti dhiiste duulee jalan deeme. Qabbaneessee fi hamma dhala hamma nama dhukkubsitu ka obboleettii sana irratti inni na tumee miti. Ilmaan keessatti akkasii na tumee mi. Hamma obboleettii isaa sun qabbaneessee fichi gaggabsee fi akkasitti tana fuura jirtu firditti kana gabbaasee san kaan gara nama dhukkubsitu haa laalu innillee. Ati ka obboleettii baantami obboleessumaa irraan dabasa jedhani rumaan dabasa qabdee addara Du'aan isaa akkas. Irraan dabasa. Du'aan Waan isaa isaa akkas malee akkas. gasiin taa'u. Dhageettee? Akkasii. Ara yoo fakkeenya basi tumtee irra basi tumtee maal sun jenne ara isuma deeman malee si galtee. Kanaafuu isaan ilaal. Ana abbaa isa jira moo kan isaaf isii baaf ta'e illee isaaf ana jira isa jira hin yaadini. Kunoo akkas. Alhamdulillah tummaa nu fayyoo keessa gammachuu guddaa qabna. Ka abdii natti dhiisin jira moo ka abdii.